فورماتي قالتو انت تبي ولي اي بورا قبضه اي بلمي صبا قبضه وبليتي دي الراس حق الران دبينتك بدو تقردين تتاكا خيتردين سنيفو ربي سيغرغار سيلا رولا في لاله قديسه ما شاء الله يسينو جبدو لكو افتفاعاتي تكتي اجايبات تكتي كديرا تكتي كوكما ديرا غير يفاني جالتا اوري ديرا يفتي غريبه كلو كم مجا سببني دبنتي دي ما فتي من هاسو جابي تابوجي انا ما جسم سجل لجنا كنا بوتي جربي قلت ilmaan kana hadigeessanii haadha abbaan odoo lubbuu jiranii ilmaan kana boochisan addunyaa irratti booftaan aakirattis booftaan wanni garaa na gurguri beektaa daa'imni kun amma badii maaliif qabamu بدي فكر أبوه مثلا duba haadhaa fi abbaa biraa kamitti ilmaan hiyyeessan دوسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بلغتني دعوة صحيح بكرة تيجي نجيني اسمه جاجراكو بولا خورا دغاغا سنجا ولي جنونتي قالوا تعالى كمتي بدي جتلا مالتي مشي يقول موت فون هذا فورمات نغبا ارا سغلي سالك رجال ما كاي سالك رجال ما كاي سالك اكي بودغا وال اصولان قبيو سنجا كلا كيسي اتشبيني قلت ما عاد سن يمكن اتشبيني عباس كلا غبا بكوني كل ما بدي جتول ولي من دي دي فهمت ما بيتا بوچا بدل ربي ما جبر ريفوسي ما كيسا شبلوسك ثلاثة أسطورين بحجر واحد يا ربني بفصلت نموتا كان نموتا ما وان كان يولس أنا كلا بوچي سهال كلا كبا بتيجا كبا أكمل دوران دور سه وندين برباد ما منا لقي سمون أما أكجرا كان كيسنا بالبلو كانت يفك بنيس وني في المدينة جرا جواز موقف من الدينيسو أكيد وقت كان في أكرا جرا فوتنا نوجف نوجي كان فتي فلنا ألو سلام بو وتر كان فيني فلنا وني فورماتين دلان بربادي أبا منا أركتوفي تمام كان نمني إيراج أنا لابد دك سامي ولا هنكمل له بوتي تيتا كافي جاهاتو قالوا جبني سيتي إمنا سيتي ganda akkatteeti mucaa tokko harkattee bar ijoollee galchitee baramma barri maashaallah barni beektaa wanta kamma maashaallah kana dandeettiidhaan osoo taane kennaa rabbii siidhaa kan dhugotti ammaan furmaatee waan laalee akka dubartii biraatti dachiisamiidha maaliif waan itti gabbaate waan kana hin godhennaa nuu gooti rabbi ammaa sin yaaffisaa maaliif beekta waan namni garaan kee keessi qulqulluu yoo si ta'e وربي كي أتيت رفاقات كلمة كيس مال نما تدلعان جوتي سين تجبو نما يسوي أوفاجي ميت أم تبارك كان دولاس كان أكلم ميلا ما تمشي يوم ونين تلو في مال بيتا ميتا مدورة ميلا أمت لا هو يصير كيس دبرت دبتشوا لنا من بالباتشيس الرماس بفمسن دي بسنا في جوجل ما سير لجماتي هو تلوني ده بمرو يانو تدي قال كلاماتي obboleeyyan keenya kan biyyoota adda addaa keessa jira warruma magaalaa isaarraa dubbachaa ooluun kuno ani bargoon san dhageeboo barlubbuu taniif kanneen itti cilaa'uudhaan fadhaa baraan maaliif jennaan ilmaanummaan oromoodhaatu rakkina gartee keenya kan hoggaaniif dubbachaa oollee namnummaan tokko namni jabaa waan kana dhabamsiisu ni jira moo hin jiru jee namni rakkachaa laa namnummaan hin jiru hiyyaa jabaa kana moo ni jira jee namnichi ni jira jennee cibaanee hojiidhaan waan isa agarsiisu amma fakkeenyaaf kana dura magaalaa biraarraa osoo hin jiruutiin ceehaadhuuf arrammoo as keessaa hin jira beekan magaaluma sana keessaa hin jira wanni kun magaalaan kun magaalaan as keessa meeqa guddittiidha magaalaan sana haalaan guddoodha jechuufin siin jira kanuma akkasii kiphii jette oromoon kiphii naan geessu jette waliin jetti akkanuma qolan katti akkanaan kiphii naan goo jirru kun maaliif isiin hin beekan waraana amma isiin lafa kaa'atte kan qofan keessaa tokko al qofan karaa gabaabaa ammoo guddicha galtee haamaana guddaa argachuudhaaf tamam xixiqqashoo tana waliin qabdee tokko harkannaan kifaayaa kan barati yogguu deemtu qabsoo waraanaa gugootu waraana guutuun gattuu bara qabnaan gaaggaas guggumneetuma caccabsinee tasanii adeemsatti raamuu reetuma tasanii adeemsatti akka laafutti waan manii bargarri waa hunda haasuun barbaachisu san adeemsatti nu fidan amma karaa gabaabatti maqaa biyyattiidha
maqaa ifi gurra muran qawa gatafa jette maqaan sabaqeen gurra kana muran qawa gatafa jette jooluma bira taa'u maayinfa akal mokolanti eda shakki guddoo irraa qabda ture wajjaa soyne yeroon isii deemti haala naannoo kana tasgabbeessine haala jiru siibsee atis waan agartee jirra fakkaata. Arraas gabaasa information akka ta'e namoonni maqaa. Information qabna as gubbaa dubbachuu fedha. Akkan mokolan garuu daawwattoota dubbannee dhiisnee kan sakkanna guyyaa tokko maaliif waa wal beeknuuf. Bara repoozii kan inni akkan mokolan fakkeenyaaf namticha dachii qotu dachii sana akkamiin qottaa midhaan akkamiin keessa buustee akkamiin gootee qottaa ittiin gaafatu akkatti qotu isaa beekaa qabu. Sabbeeka tarsiimoo harkaa qaba. Namticha warra kan jechuun namticha duwida tulluula yaaboo akkamiin raafaa akkatti rafuu isaa beeka. Akkan mokolan namtitti badii dalagaa turte waan badiitu keessa turre alhamdulillah rabbiin keessaa nu deebiseef jecha obboleeyyan kiyya. Hordoftoota daawwattoota keenya dhiifama isiin jecha namni waan toobatetti toobaa bashootee hin deebi'u karaa gabaabaa. Kanneen taphan mul'inaalii isaa karaa gabaabaati. Footi ani Akkanii jokka. mee dhageessaa? Yeroo gabaabaa keessatti maamila bira dhaabbanaan Bona si hojii kira waan sin jala kallee tanan mataan waliif hin dhukkubsiinu waan kiphiin keenya. Naa si hojii an bannin dadhabee Furmaatee galatu. hin dadhabee wali. Eebba warraa qabda. Eebba lammii sabaa qabda. Obboleettii arraas haqarraan dabinate. Baduutti haqarra deemtutti haqa keetira deemtu. Saniifuu rabbii si gargaara. Mukaacetaa haadha abbaa sii godhaati. Nuti wanni nama kaasu maal beektaa nama tokko miskiinummaa isaatiif asii miti mormaa sii kan bareeddate karaa gabaabatti jara kan maammee harkannaan ati jiraanna rarraaseetiin fuulee si garsiisee abbaa ijoollee asitti deebisa sababa abbaa ijoolleetiin michiyyoo sunii dhufti achi booda gaarakkinni kun isaa dhufee tafaasiila finnee magaaluma sana keessaa waan kana dhabamsiifna. Sana akkaataatti dhabamsiifnu tarkaanfiilee akkaataatti bira mootirratti hin dubbannu. Asirratti dubbatamu sana oguu ju'aadeef dannee haasofne ju'aadee fuudhuudhaaf nu biratti laafa karaa gabaabatti. Akka afaan Oromoo inshaallah maaliin iznii rabbiiti. Namni rabbii isaa qabate waan dhabeenu qaba. Rabbii wajjin waan kana nin godha jennaan numa goosaa san murteeffama. Maal akka ani hojiinis wal garsiifna ammas. Maaliif atummaan yeroo gartee barnoota barannu keemistirii kutaa saddeetiitti sofla torbatti keemistiriin jabaadhaa fatanaan keemistirii jaba jennaan mucaan jabaadha jee ittuma jabaatee jabaan takka jiru jabaan takka sammuu ta'e keessatti ati waan sajjaltee beekama. Akkana na goruun oolanii watti si waan kana goonee daawwattoota keenya yoo isin garsiisne mucaa kana wajjin ta'e inshaallah haadha warraa ju'aadeetii wajjin ta'e isaanis bira kaa hojiidhaan isin garsiiseetiin waan hafe immoo adeemsaan itti dhahineetiin isin garsiisa. Takka jeetiin lama isin garsiisa takka isin garsiiseetiin kan lamataa isin garsiisa. Furmaatiin ammoo funyoo qabdi san funyoo qabdi jabeessi bakkuma san funyoo san nu as fiduudha san booda awoo bakka jiraatte ni beektaa yeroo mara beekee asii namni kuni waa hundi caalaa maali jedhan informeeshina jedhan waa hundi caalaa maali jedhan diina loltuun tokko sirriitti gattee odeeffannoo isaa qabaachuu baroolee nam tokko keessaa kannaan waan san zaareessite yoo sun dhabamellee arraas boruus ni jira yoo san dhabanillee ammoo jabina furmaatee tokkicha san harkatte jalaa deemu jiru ijoollee harkaa baaste Mashallah. Mashallah. Mujata ka. Ittiin gammadee waan inni akkatti waan kana godhee ittiin gammadee kalaas. Waa rabbitti. Hedduu qalbiin na dhaabbattee jirti dhiiroo maal rakkataa biraatiifuu furmaatee michaa dhaabbatti. Akka akkasii beektan. Dhiyoo baay'ee akkasitti hin dirmanne nama meeqaaf dirmatti. Gaafa bal'ootii dirmatti. Furmaatee rakkina gartee ilmaan Oromoo magaalaa tana keessatti irra gahu takkaa gartee qolachuurraa booda hin deebinees. Akkanumaanuu. An waliin daawwattoota. Yoo si taate yoo na taate nama lubbuu kan nu barisi. Waliin daawwattoota keenyaan jiru kana booda magaalaa sana keessatti adeemsaan tartiibaan haala jiruuni waan tokko tokkoon akkasii keessaa fuunee jibri qeessina. Jibri isaanii irra deemaa keessaa bu'aa. Kattii isaanii gubbaarra deemaa masmara isaanii keessatti takka jarjaraan waliin oolamu jirtu. Garuu ammas tan dhaabbattu takkaan marqabu habiibee keessa. Juwaadee michiyyoo qabsatu fuunee fidu. Dirqama kun baramma funyoo harkan ne bar alhamdulillah dabar
numa wata kaun arkine mire baddu kana arra matti qoife ibni kuna kana egamu das bal ani namni tokko duraanis shakkii hanqa takkas qabdanii namni irraa qabu jiraachaa jiraata wanummaan gama tokko ni bisee waa hedduutu deemaa jira san if birrachuu taati malee jarri kuni nutoo qalla wal beena kibilaan gaanjeeti yaala kibii wala arkanii wala nagarre ififin baasaa maaraayikum gara walakin jabina haala ijoollee ilaaluudhaaf akka isaan waan finne manatti irraa deebi'ee moo deebine jabina isiisa ilaaluudhaaf ilaalee gadhiisee maashaallah isiinu jabdu raboo irtifaatii takkitti ajaa'ibaati takkitti ka dhiiraa takkitti kakuma dhiira garii faana caaltu dhiirti garii beekalu kan majaa sababni dubbiitti deemaa dhuftee mana haasofnu hadda uliyaan hedduun haasofnu mantana ogguun hojiidhaan isin garsiise boodaan haasawa ani immoo hatiin arra isin tarkaanfii isin arra fudhatte kana atiis gartee oduma gartee dubbii tana dubbannu ol seenuu keetii fi bar dabeetuma pooziin dhufee jeetu dhugaa ola gaafatte guyyaa irraa yaaddawaatiin oolee ijoollee hanqa takkas ergee akkamii jennaan isaan kun keenya mucaa naasuu keenya obboleessa kiyya habiibii bakka inni jiru barbaadaa ija itti dubbatinaa intala suuraan kanneef ijoollee kattii isiirra deemtu nama isii wajji deemtu qofa information dhiisaa jeetiin ijoollee ergeetu beekalmame walli kun adeemaa jirti yoo ijoollee foosii dubbatii jirti magaalaa magaalaa guutuu ejjeetti dubbatiin irraa jiraatan kalli wahuma takka dubbatiin isaanii isi waa dubar wani si dhorku fi asirra dubbachuun hin barbaadu maaliif jenna daawwattoota kanaatu maa bakkettanii jawaan silaa gartee wanni dhama dur haajennu kan ammas sannu isi anfoosiin hojiin hin garsiisa akkuma jetti maamee lukaasii garaa na belbelee baramma ilmoo akkasii teessee bochuu nagartu sallan nabi maal si fakkaatan ilmoo tanatti sibira teessee bochu ilmoo tee godii lala haadha ilmaan hin arkin ala bultee guyyaa lama ala jirtu shoofu maal nyaattee ijoolleen sun qoban qabdu jechuudha abbaas rakkoo gootee mi haa jalbasiita abbaa noormaali deebisuun na harka jirti fayyaa saayisuma jeesuunaan barni fayyaa aboo fuulduraafis basiitan ga'u khalaas ma aleena mee dura khatiin amma seenna amma furmaati an qaduftee naafisi wala funyaan funyaanuma kana akkuma funyaan qabdeetti fuuloti rootee gartee chiinaas fidu sambooda faadhii isa laan furmaati qofa hojjekas akka manaafattee yoo kanatti teenyuu jira soine tarkaanfiin laafa bal namni yaaduu dabalfannaan adeemsa wal agarraan basiixa jechuuf hin jiru waan guddisnee ilaaluun jiru yaa guddisnee ilaaluun barbaachisu dhugaas abadan saa saniifuu kun kana taana fakkaatti maamee keenya gaa ayyaanni kiyya kana garaa kanaan na bilbila narra laalina yoo akka malee asees narra laalina hanqaalu jiidhaa waan kana hiiku akkana jiran gammachuu wal argina inshaallah gammachuu qabannee isinii dhiyaanna fuuldura inshaallah yeroo gabaabaa keessatti inshaallah obboleeyyan keenya furmaatee fi abbaa mana furmaatee gartee jawaadeedhaas miciyyoon hojii rakkatellee sababa tokko dibichi makamtu maal jalaa maal jedhansa baajii jalaa maal jalaanii maal dhugaa jan bishaan jual tu bajalan miciyyoon asni baasa jechuudha jechuudha sonniitiif wanitti lafaa kaane maawti jechuudha ani juwaadeedha qabxiin xiyyeeffannaa kee fi furmaatee garuu waan isii jala isaan jalaan deema isaan majachaafu wanni hundi waliin tarayna jechuudha ilmaan oromooti rakkataa oromoo feete hunda bira dhaabbanne bakka inni jirutti eeguudhaan kaasee hanga gartee akka jennee lama jennee sosoo jirra inshaallah rabbi wajjin du'a hin teessee sun biraa jira obboleeyyan keenya rabbi wajjin du'a hin godha du'a teessan wajjin abdii teessan isin abdachaa milkii fageenya gammachuun isin garsiisna inshallah gammachuu rabbi waliin nu haa deebisuu isin hin jenne inshallah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh